Islaamummaan tun faaya, kottuu hubadhu barii, bu'uura jireenyaa, daandii qajeelaa sirrii, badhaasa madaala hin qabne, kennaa Rabbii gaarii argannee shakkarii. Islaamummaan tun faaya, kottuu hubadhu barii, bu'uura jireenyaa, daandii qajeelaa sirrii, badhaasa madaala hin qabne, kennaa Rabbii gaarii argannee shakkarii. Ashama harka fuunee, kabajamtoota hordoftoota keenya, nageenya Rabbi bakka jirtan hundatti isin haa qaqqabu. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Har'aas kunoo deebii gaafii fi deebii biraatiin asitti isin dhiyaannee jirra. Barattoota qaqqaalii kan biraatiin isin dhiyaannee jirra. Viidiyoo kana obsaan nu dhageeffadhaa jechuun afeerraa teenya. Hayya, karra gaafichi seena. Hayya, carraadhaan inni isin gaafadha, waraqaa kana fudhadhaa. Hayya. Hayyee, lakkoofsa fudhattan isin hundinuu himadhaa. Lakkoofsa keessan himadhaa, mee ol qaba. Ati lakkoofsa meeqa? Ati 1. Hayyee. Ato? Hayyee, 5 haga 10. Ato? Haya, 15, 25. Haya, taate. Suuraa Quraana galgala hunda qara'uun hiyyummaa tami, hiyyummaa sirraa haftu suuraa tami? Suuraa Waaqi'aa. Hayyee, Rabbiin samii fi dachii waan isii keessa jira hunda wajjin baqa guyyaa meeqatti uume? Guyyaa 6 fi sittatin ayyaamin summa stawaa. Furtuun ulaa jannataa maali? Laa ilaaha illallah, subhaanallah, walhamdulillah. Laa ilaaha illallah, subhaanallah, walhamdulillah. Hayyee, nabiyyiin uleen jawwee taateef nabiyyi kami? Nabi Ibrahim, Nabi Musa. Musaadha. Hayyee, biyyi Imaamu Ahmad itti dhalate biyya tami? Iraaq. Hin arganne, yaali. Gaara mul'ata. Hin arganne, biyyi Imaamu Ahmad itti dhalate Bagdaad. Hayyee, balbalti jahannam meeqa? 7. Hayyee, namni daa'imummaan dubbate nama meeqa? Nama 3. Isaanis Nabi Iisaa, gurbaa gaafa Juneeyjii san, gurbaa maashita Fir'aawnaa san. Sahaabaan maleekaan reefka isaa dhiite eenyu? Hamzaa. Hin arganne. Hin arganne, yaali. Hanzala. Hayyee, argattee jirta, maashaallah. Nabiyyoota Rabbii keessaa Dajjaal kan ajjeesu eenyu? Nabi Iisaa. Hayyee, firaa. Aadam maaliif jannata keessaa darban? Aadam maaliif jannata keessaa ari'ame? Muka Rabbiin hin nyaatinaa jedhe waan nyaateef. Namichi of dhaaduun dachiin xixxeen eenyu? Qaaruun. Hayyee, argatte. Mootiin ana rabbukumul aalaa jedhe eenyu? Fir'oona. Hayyee, uummanni jabina irraa dhagaa bocee keessa gale eenyu? Uummata kami? Uummata Aadii fi Samuud. Maqaan rasuula keenyaa beekamaan meeqa? Sallallahu alayhi wasallam. 5. Hayyee, nu lakkaa'e. Ahmed, Mahmad, Aaqib, Maahi, Aadam. Aadamii miti, tokko yaala. Aadamii miti, Haashir. Maqaan rasuul shanii hubadhaa ganaallee. Maqaan rasuul shanii hubadhaa ganaallee. Hayyee, Sumayyaa, harfiin iqlaabaa meeqa? 1 baa. Hayyee, argatte. Nabiyyiin qilleensa yaabbate nabiyyi kami? Nabi Suleymaan. Hayyee, nabiyyiin gaara Sawrii seene nabiyyi kami? Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Nabiyyiin dubartiin cinaacha isaarraa uumamte nabiyyi kami? Aadam. Hayyee, Dajjaal Dajjaal eessa jiraachaa jira? Bahar keessa. Hayyee iji isaa meeqa? Tokko. Hayyee. Qiyaamaan guyyaa kam taati? Guyyaa jimmata. Ijoolleen Rasuulaa meeqa? Sallallahu alayhi wasallam. 7. Dhiirti nama 3, dhalaan nama 4. Nabiyyiin keenya guyyaa kam dhalate guyyaa kam du'e? Wiixata. Nabiyyiin waggaa 950 jiraate eenyu? Nuuh. Mootiin abaaramaan nama miliyoona 6 fixe eenyu? Hitler. Mootiin Habashaa sahaabootaaf tumsa godhe eenyu? Najjaash. Nabiyyiin ballaa fayyisu eenyu? Nabi Iisaa. Dhibeen bara 2012 addunyaa guutuu shororkeesse dhibee kami? Gaafii qabanne asumarratti xumurraa hanga ka biraa qabannee dhufnu nagayaan nu tura. Wanni an si kadhu yoomuu rabbii kiyya diinin naa bareechi yoomuu qalbii tiyya imaana naa godhi yoomuu jiruu tiyya ibaadaan bareechi kullii jiruu kiyya shahaada naa kennii guyyaa gala kiyya mee natti laafi.